amma akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya har'aa eegaleera. Dambalii gabaabaa naayil saatii fi kallattiin feesbuukii irratti nu caqasuu dandeessu. Sagantaa har'aatiin hidhamuu hoogganoota adda bilisa baasaa biyyaalessaa ogaadeen ONLF qondaalota paartichaa kan naannoo qabri dahaar sadiitu hidhame hidhaan qondaalota kanaas seeraan aladhaa jenna. Ajjeechaa lammiilee Naayijeeriyaa xiyyeeffannaa hawaasa idil addunyaa hawwate dhukaasaa kallattiin gara keenya nutti adeemaa turan namni tokko na biraa rukutamee kufe achumatti lubbuun isaa baate. Oolmaa dhaddachaa obbo Oldatu Ayyaalee fi gabaasa biraallee qabna. Jidduutti ammoo oduu gaggabaaboo gurra siin buufnaa ani Baqqalaa Tumaati. Nu waliin yeroo gaarii. Akka jalqaban gara lixa Afrikaa deemna. Magaalaa guddittii Naayijeeriyaa Leegoositti namoonni gocha gara jabeenya poolisii mormuuf daandiitti bahan kan lakkoofsi isaanii hin beekamne ajjeefamu kanneen ijaan arganii fi gareen mirga namoomaaf falmu Amnestii Intarnaashinaal himan waraanni mormittoota irratti dhukaasa banuu hordofee namoonni hedduun ajjeefamaniiru jedhu. Ajjeechaa kana hooggantoonni addunyaaf namoonni bebeekamuun balaaleffataniiru. Firaa ol balaa gabaasa dabalataa qabdi. Lammiileen Naayijeeriyaa karaatti bahanii mormii kan eegalan torbee lama dura. Wanti karaatti isaan baase ammoo gocha gara jabinaa poolisiin addaa farra saamicha SARS jedhamu lammiilee biyyattii irratti raawwatudha. Mormitoonni #endsars jedhu fayyadamuun marsaalee hawaasaa irratti mormichi xiyyeeffannaa addunyaa akka argatu taasisaniiru. Mormitoota bittinsuuf qaamoleen nageenyaa biyyattii humna fayyadamuunii fi namootni ajjeefamuun mormichi caalaattuu akka jabaatu taasiseera. Mootummaan biyyattii poolisii addaa kana akka diigu qaamolee nageenyaa akka haaromsu gaaffin mormitootaa jabaannaan pirezidaantiin biyyattii Mahamuud Buhaariin onkololeessa 11 poolisii addaa SARS akka diigamu ajajan. Haa ta'u malee mormitoonni jijjiirama dabalataa gaafachuu itti fufan kibxata kaleessaa galgala magaalaa guddoo Leegoos iddoo Leekii jedhamtutti mormitoota walitti qabamanii mormii dhageessisaa turan irratti humni waraanaa dhukaasa banee namoota hedduu ajjeese. Dhukaasaa kallattiin gara keenya nutti adeemaa turan namni tokko na biraa rukutamee kufe achumatti lubbuun isaa baate. Jeequmsa guddaatu ture. Nutti dhukaasutti fufan. Dhukaasni sa'aatii tokkoo fi daqiiqaa 30 oliif ture. Loltoonni reeffa warra ajjeefamanii kaasaa turan. Ragaa dhiisuu hin barbaanne. Karaas cufanii waan turaniif ambulaansiin mormitoota rukutaman dhaqqabuu hin dandeenye. Nuti mormii keenya dhageessifachaa turre. Namni waa balleesse tokkollee hin jiru. Seera kabajnee mormaa turre. Maaliif akka nu miidhaniif waraana nutti ergu? Namootni ijaan argan reeffa namoota 12 lakkaa'u himu. Bulchaan Leegoos Saanwoo ooluu hospitaalota magaalattii erga daawwatanii booda namootni 25 madaa'uu dubbatan. Namni du'e garuu hin jiru jedhu. Haa ta'u malee Amnestii Intarnaashinaal namootni ajjeefamuu ragaa argadheeraa jedheera. Mormiin guyyaa har'aas kan itti fufee yoo ta'u poolisiin mormitoonni akka walitti hin qabamne gara samiitti dhukaasuun bittimsaa akka ture Leegoos kan jiraatu gabaasaan BBC Induukaa Orjiin moo gabaaseera. Mormiin kun xiyyeeffannaa hawaasa idil addunyaas argataa jira. Tiraamp waliin pirezidaantummaaf morkataa kan jiran Joo Baayden akkasumas hooggantuun hajaa alaa duraanii Ameerikaa Hilaarii Kiliintan dargaggoota duula Indisaars jedhu irratti hirmaachaa jiran ajjeesuun akka dhaabbatu gaafataniiru. Maanchister Yuunaayitidiif kan taphatu lammiin Naayijeeriyaa Juudii Igihaaloos ajjeechaa lammiilee irratti raawwatameef mootummaa Naayijeeriyaa himateera. You guys are ashamed to the world for killing your own citizens, sending military to the street. Pirezidaant Buhaariin lammiileen biyyattii akka tasgabbaa'anii fi jijjiirama mootummaan taasisaa jiru obsaan akka eeggatan dhaamaniiru. Itti aansuun oolmaa mana murtee obbo Oldatuu Ayyaalee kan ilaallu obbo Oldatuun irra deddeebiin akka gadi dhiifaman mana murtiin ajajamullee akka gadi dhiifamu poolisiin hin goone wiixata darbe mana murtii olaanaa godina Shawaa Bahaatti poolisiin magaalaa Bishooftu obbo Oldatuu gadhiisee har'a mana murtiif akka gabaasu ajajee ture. Poolisiin maaliif akka gadi dhiisuu dideemmoo har'a mana murtiif ibseera. Oolmaa dhaddacha har'a irratti abukaatu obbo Oldatuu obbo Gammachuu Guutamaa dubbiseen ture. Galmeenii obbo Oldatuu irra kan beellamame mana murtii olaanaa godina Shawaa Bahaatti qajeelchi poolisii
obboleettuu sababa akkaataa manni murtii ajajeen akka gadhiisuu fi bu'aa akka itti turee beellama dabre irratti gaafatamaan yookaan hoogganaan qajeelcha poolisii magaalaa guddisuuf dhiyaatee waan turee fi inni lammataa immoo komishiniin poolisii oromiyaatiin obboleettuun akka galchifamu godhee akka ibsa kennu turee isaan kennan beellama dabre irratti har'aa maaliif akka raawwachuudhaaf kan ibsanii akka ibsan ajajee ture. Gama poolisii magaalaa guddisuuftiin obboleettuu achuma bakkuma hidhamee jirutti galmee kanaan dhiifnee jirra. Rummoo mana murtii waliigala Oromiyaa dhadhacha baatti galmee biraatiin waan himatamteef sababa isaa kan gasiidhiis hin dandeenyu kan jedhu achuma waajjira poolisii keessatti ittiinne kan jedhu dhadhacha irratti ibsanii inni booda adeemsi kun sirrii miqisa jiru gama keenyan falmiin kee ture gabaabumatti waajjirri poolisii waan amma ibse kana waajjirri poolisii magaalaa guddisuuf jechuudha waan amma jee kana barreeffamaan godhee beellama boru gaafa 12 duwwaa 2013 waaree booda. Akkan of ibsu fayyaduu ajaja kenneedha. Komishiniin poolisii oromiyaatiif deebiin kenne dhimma isaa kan qorachaa ture ajaja poolisii magaalaa guddisuufitti akka isaan irraa hubannetti galmee kanaan oduun ta'ini galmeen biraa mana murtii waliigala oromiyaa dhadhacha bahaatti waan isa xaqameef sababa saniin hidhamee jiru ta'uu fi kanaaf hanga dadhakkisuu dhaban ta'uu nu ibsanii deebii jiru kennan. Kan isaan akkatti akka hiikaman ajajame galmee kamiin? Galmee meeshaa waraanaa ayyaman qabne qabachuun jedhame himannoo mana murtii olaanaatti irratti dhiyaate. Arras kan dhiyaatan manuma murtii olaanaa godina shawaa bahaa kanatti. Mana murtii waliigalaatti immoo kan ittiin himataman maali? Mana murtii waliigalaatti kan himataman seera yakka hawwata 238 fi 256 bira darbuudhaan himatamanii 238 keewwanne yakkaa isa jedhu seera maalinni mootummaa heeran dhaabbate irratti yakka raawwatamu jedha humnaan mootummaa diiguudhaaf yakka raawwatamu jechaadha kan kanaan wal qabatu. Galmee sanirratti himannoo nagaammaan dubbifamne innis himannoo dubbisuudhaaf gaafa 13 duwwaa 2 bara 2013 beellama isaan gaafa jimaa gatte jechuudha mana murtii waliigala oromiyaa dhadhacha bahaa alaadhaan itti argamutti jechaadha. Raadiyoo BBC Afaan Oromoo dhaggeeffataa jirtu amma dabariin kan oduu gaggabaabooti. Miseensota mana maree bakka boota uummataa Itoophiyaa Tigraay bakka bu'an kanneen walgahii mana marichaa irratti hin argamin nan adabaa jedhe manni marichaa. Walgahii mana marichaa lama darba irratti Tigraay kanneen bakka bu'an keessaa nama tokko qofa kan argame jedhan afayyaa'in mana marichaa Taaggese Caafoo kan gabaasee tajaajila oduu Itoophiyaati. Ilmi mootii Saawud Arabiyaa Mohaammed bin Salmaan ajjeechaa gaazexeessaa Jamaal Kashoggiin himataman. Haadha warraa gaazexeessichaa akka turte Hatijjee Jaangzee fi dhaabbata mirga namoomaa inni otoo du'iin hundeesseen himannichi kabaname. Mohaammed bin Salmaan ajjeechaa gaazexeessichaa keessaa harka qabaachuu ni waakkatu. Afgaanistaanitti namoonni viizaa gara Paakistaan isaan geessu argachuuf istaadiyeemitti walitti qabaman 20,000 lakkaa'aman jidduutti wal dhiibuu fi ukkaanfamuun yoo xiqqaate dubartoonni 11 yoo du'an isaan kaan immoo madaa'uu qondaaltonni biyyatti himan. Viizaan gara Paakistaan imaluuf kennamu erga sababa koronaa vaayirasiin ji'oota 7 adda citee booda dhiyeenya kennamu eegale. Pireezidaant Tiraamp herreega baankii chaayinaatii qabaachuu amanan dubbihimaan Tiraamp akka jedhetti herreegni kun kan banameef carraa misooma hoteelaa eeshaa keessa jiru ilaaluudhaaf jedhameeti malee wanta biraaf miti. Kana dura pireezidaantichi dhimma kana waakkatanii turan. Paapaasiin kaatolikii Poop Firaansiis namoonni saala walfakkaataa jaalatan waliin akka jiraatan eeyyamuufii qaba jedhan. Yaadni isaanii kun seera magaalaa Vaatikaan kan bataskaanni isaan tajaajilan keessa jirtu ni faalleessa. UK'n namoota fayyaa ta'an 90 beekaa COVID-19 faaluun qorannoo yaalii talaallii gaggeessuuf qophaa'uun biyya ishee jalqabaa ta'uuf jirti. Qorannoon bajetni paawundiin miliyoona 33 tuqaajaa ramadameef kun amajjii eegalama jedhame kan yaadamu yoo ta'u yaalii talaallii COVID-19 argachuu ni ariifachiisa jedhame yaadama oduun gaggabaaboon isaan kanneen. Kaayitaa nuti hoonce'u aangawooti olaanaa adda bilisa baasaa biyyaalessaa ogaadeen ONLF 3 guyyaa kaleessa naannoo Somaalee magaalaa qabri dahaar osoo walgahii gaggeessaa jiranii qaama mootummaan qabamanii hidhamu paartichi hime. Waggaa 2 dura mootummaa waliin araara buusuun gara biyyaa kadeebi'e ONLF erga yeroo dhiyoowwas hariiroon mootummaa waliin qabu rakkoo uummachaa jiraachuun na yaaddeseeraa jedha. Dubbimaan paartichaa Abdulqaadir Hasan waa'ee hidhaa miseensota isaanii kana nuun jedhan.
three officials qondaalota paartichaa kan naannoo qabri dahaar sadiitu hidhame. Isaanis hoogganaa wajjira qabri dahaar Muhammad Tigree fi Ittiyaanaa Saanii fi miseensa wajjira wajjiiftuu dhaabichaa gameessa Muhammad Ibrahim Mursaliidha. Walgayii keenya eeyyama bulchiinsa magaalaa irraa arganneen adeemsaa turre. Wanti badee fi seeraan ala ta'e tokkolleen turre. Hidhaan qondaalota kanaas seeraan ala dha'aa jenna. Officials of ONLF is illegal, I think. Hidhaan qondaalota paartichaa kun hiriira deeggarsaa guddaa dhaabichaaf magaala qabri dahaar keessatti taasifame booda raawwate. Dubbimaan dhaabichaa Obbo Abdul Qaadir paartiin naannicha bulchu baatilee muraasaas humna mootummaa seeraan ala fayyadamuun hariiroo paartichaa fi mootummaa jidduu jiru irratti rakkoo uumaa akka jiru dubbatu. Qaamotni nageenyaa mootummaa naannoo aangoo isaanii fayyadamuun dhaabicha dubbii barbaaduu fi dubbii hammeessuun hariiroo mootummaa waliin qabnu booressuu barbaadu. Nuti garuu ammallee marii nagaa fi tumsaan dubbii furuu barbaadna. Filannoo irratti hirmaachuuf qophii xumurre jirra. Hidhamuun hoogganoota ONLF sirrii ta'uu BBC'f kan mirkaneessan itti gaafatamaa itti aanaan waajjira pirezidaantii naannoo Somaalee Obbo Umar Faaruq sababa namoonni kunneen itti hidhaman akkanaan ibsu. Namoonni kunniin sababa lamaan hidhaman. Tokko walgahiin yookiin yaa'iin dhaabaa gaafa godhamu mootummaa irraa hayyamni gaafatamuu qaba. Hoogganoonni fi miseensonni kun ammoo akkanumatti hayyama malee mariif walitti qabaman. Walgahichi seera qabeessa akka hin taane yoo itti himamuun fudhanne. Lammaffaa yeroo weerara dhukkuba COVID-19 kanatti namoota hedduu walitti qabuun tatamsa'ina dhukkubichaaf waan gumaachuuf poolisiin walgahicha dhorke. Bakka walgahichi itti godhamu akka hin seenne poolisiin yoo dhorku humnaan cabsanii seenan. Kun ammoo seera cabsuudha. Namoonni kunniin seera cabsani. Mootummaan ammoo tarkaanfii seeraa fudhateera. Xumura irratti naannoo Oromiyaatti Dhaabbilee investimentil 89 ta'an ajjeechaa artist Haacaaluu hundeessaa hordofee gariinii fi guutummaatti miidhamaniiru jedhee bayyanachiisuuf hojiilee garaagaraa hojjechaa akka jiru komishiniin investimentii Oromiyaa himeera. Komishinarri taanaa komishinichaa Obbo Waasihun Golgaa mancaatiin sababii kanaan gahee tilmaamaan birrii biliyoona 3 ta'a jedhu. Kadubbise bisoo Qolaanaati. Tokkoffaa pirojektoonni investimentii midhaan irratti qaqqabe konkolaataaf maashinarii diyuutii firiidhaan galchan diyuutii firiidhaan irra deebiine akka isaan galchuu danda'a mirga isaanii akka kennamuufi. Lammaffaa warra liqii baankii ofirraa qaban komishiniin investimentii federaalaa yeroo hara galfannaa akka dheeratuuf baankotaaf barreesseeti kan jiru. Isaan immoo gaaffii investimentii kanaan dura lafaa wajjin qabatanii gaafatan yoo jiraate deebiin akka kennamuudha kan godhame kana waliigala. Beenyaan kennameera akka jedhu dhageenyee jirra. Beenyaan kenname dhaabbilee kanaaf maali? Waa'ee beenyaa kennamuu hin dhageenye. Malee maallaqaan namoota kanneen ifatti kenname hin jiru jechuudha. Hin jiru. Kan biraa rakkoon gahe kuni investimentii Oromiyaa irratti yookaan namoota gara Oromiyaa dhufanii investi godhuu danda'an irratti dhiibbaa akkamii uume waan kun? Pirojektoonni baay'een midhaan akkatti irratti qaqqabee jirudha. Isaan kun immoo irra deebi'anii hojii keessa galuudhaaf fakkeenyaaf kan sheer Itoophiyaa kan humna guddaa gara carraa hojii 2015 ol kan uumee jiru ture kan tokko midhaan guddaa irratti qaqqabe dhiyeenya keenya dhiyeenya kana daawwannaa goonen irra deebisanii hojii keessa deebi'anii galanii jiru. Yoo hojjate midhaa miiliyoona 250 isaa waliin irra qaqqabu garuu irra deebi'anii ijaaranii hojii keessa galuu danda'anii jiru. Waliigala gaa midhaan sochii investimentiin amala isaatiin environmentii tasgabbaate hin barbaada jechuudha. Nageenya barbaada. Kanaaf akka waliigalaatti sochii balaa qaqqabeef midhaan dhufu bakka jirutti akka dhaabbate hawaasnis qooda akka fudhatu abbootiin qabeenyaa sooshaal koorporeeti rispoonsibilitii isaanii akka isaan baataa deeman kallattiiwwan kaa'amanii mariin gaggeeffamee hojiin hojjetame jira jechuudha. Tarif fedhiin ji'oota sadan darban kana investimentii yookaan haaraa dhufanii maal fakkaata? Hirriina mul'isne akka duraarii irraa kan jedhu meenutti maasirratti. Fedhiin investimentii dabalaati kan jiru kan hir'ate hin qabu waliigala. Kan bara kana keessatti simannaan investimentii qonna irratti manufaakcharingii irratti agiroo industirii irratti akkasumas immoo sarvisii irratti dabalaati kan dhufaa jiru fedhiin jiru jechuudha. Malee sababa jeequmsaa kanaan fedhiin investimentii Oromiyaatti taasifamuu waan hir'ate hin qabu jechuudha. Waan hir'ate hin qabu garuu humna guutuudhaan bakka rakkoon nageenyaa uume kana keessatti karaa guutuutiin hojii keessatti galuu wajjin wal qabatee rakkoo jiraa bakka biraatti garuu karaa guutuutiin hojii keessa akka jiranidha.